Yooyyaa harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota maamiloota abeeloof nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkasumallee immoo obboleewwan kiyyaa amantaa biraa taatanii chaanaala koo hordofaa jirtan nagaan isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaalladha. Egaa kanatti aansuudhaan viidiyoo akkuma waadaa isinii galee waannota isin barbaadan akkasumas immoo gara biyya keessanii yeroo galtan shaanxaa kiiloo meeqa akka dabarsachuu dandeessan akkasumallee immoo wantoota elektirooniksii ta'an kanneen akka moobaayilii kanneen akka laptoobii kiiloon keessan kanneen akka shittoowwan adda addaa jechuudha. Wantoota isin dabarfachuu dandeessanii fi dabarfachuu hin dandeenye jechuudha. Isiniif hin ejjedha jedhee waadaa isinii galeen jira. Akkuma waadaa isinii galee immoo isinii fidee dhufeen jira. Na of koshaa guyyaa sadiif viidiyoo otoo hin ejjetiin ture. Sababii isaa hin beektu gaa yeroo biyya galanii keessummaa jira waan tokko tokko jira. Ani immoo akka mushurroo akkasitti as na kukkunuunsaa jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko naa jiraadha. Viidiyoo ani eengaddaa yeroo galuuf ka irratti baay'een keessan jaalala akkam akka naa qabdan baay'een keessan argeetiin jira. Galatooma anis daran hedduu tokko isin jaalladha. Keessaanis kan dhuftanii baga nagaan galte naan jettanii dhugaa hedduu tokko galatooma waaqayyo isin haa kabaju kabajamaa nama guddaa ta'a isiniin jedha. Carraa kanas immoo waaqayyo akka kanatti isin haa agarsiisu maatii nagaa biyya nagaatti akkuma ani har'a galee gammade kana waaqayyo isiniinis isin haa gammachiisu isiniin jedha. Egaa viidiyoo kun laayik godhaa viidiyoo har'aa jechuudha. Viidiyoo ijoo ta'uu fi ergaa guddaa of keessaa qabudha jechuudha. Innis maali yoo jettanii waa'ee tokkoffaa irratti waa'ee moobaayilii irratti isinii ka'a. Moobaayilii namoonni moobaayilii 3-4 baanna 3-4-5 baanna. Moobaayilii kana yoo baanne eerpoortii keessatti nu harkaa fudhatu moo hin fudhatanii eerpoortii achitti nama fattashu moo akka biyyaatti nama fattashu moobaayilii kan jedhu irratti jechuudha. Ati ikoonoomii yookiin immoo qabda taanaan moobaayilii hanga 10 yoo baatte 10 jechuudha moobaayilii 10 iyyuu baadhu jechuudha. Namni tokkittee waa'ee moobaayilii meeqa baatta wanti si gaafatamu tokkollee hin jiru jechuudha. Anama fakkeenyaaf sodaadhee namootaafis moobaayilii faamiliifis moobaayilii baadhee galuu sodaadhee kan namni miidiyaatti jedhu wajjin moobaayilii 4 qofa baadheen gala jechuudha. Moobaayilii arfan kana shaanxaa harkaa akkasitti keessuman kaa'e malee iddoo waan fattashanitti irra keessuma kaa'ee nafaan madarbe wanta tokko akkasumatti darbe jechuudha. Inna namni moobaayilii baattaa laptoobii baattaa kana never ever wanti tokkollee hin jiru jechuudha. Yoo argatta yoo dandeessan moobaayilii bitachuu dandeessu garuu jechuudha. Warreen biyya Arabaa jirtan kanneen hundi keessanii yoo jechuudha. Moobaayilii achirraa 1,800 hanga 500 olitti bittan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf walumaa galatti kasaaraa jechuudha. Har'a anamma bakka wifi deemee teeleen jechuudha. Teleekominikeeshinii kan jedhan deemee moobaayilota gaafadhee diizaayiniin isaa maqaan waannoon achi jiran as tokkoon isaa hin jira jechuudha. Garuu gatii isaa yeroo gaafattan inni nuti achitti 1,000 binne 1,000 jechuun yoo akkam ta'e 43 jechuudha. Asitti moobaayilii 3 ni bita dhugaa waaqayyo nama 3 kennaa 3 ni ta'a. Inni sun haayidha kwaalitiidha jettanii diraama 1,000 yookiin riyaala 1,000 bittan biyyoota jirtan akkasumallee immoo maallaqa isaatti uftanii asitti yeroo sharaftan moobaayilii 3 kennaa nama 3 ni ta'a jechuudha. Jechuun hin beekama kan namatti yeroo aqawaa tokko namni hin beeku waan ta'eef harkasiin ilaaluu danda'a. Kanaaf kennaa nama 3 ni ta'a yoo dandeessan birrii keessan qabadhaa koottaa kanan isinii jedhu kennaa moobaayilii naa fidaa. Akkasumas immoo gaafa galtan namoonni baay'een moobaayilii fidii koottuu laptoobii baadhuu koottuu maaloo tokko siin jedhan kasaaraa guddaa galatallee qabu. Dhugaa waaqaa isinii jedha. Inni kuni kanaafuu moobaayilii achitti isin hin fattashan asitti isin hin fattashan wanti tokko hin jiru jechuudha. Isa tokko inni lammaffaa immoo shaanxaan keenyi kiiloon irra yoo darbe akkam goonaa yoo jettan jechuudha. Namoonni tokko kiiloon 3 kiiloon 4 yoo irra darbee maallaqa guddaa isin kaffashiisuu jedhan. Ammani viidiyoo engaddaroon ejjedhe argitanii jirtu kiiloon kiyya gara kiiloo 60 ol. Dhugaa waaqayyo shaanxaa gurraattii xiqqoo ani gurraattii kan dugdatti akkasitti baadhe otoo hin taane shaanxaa warra dhiiraa ta'ee gurraacha dugdatti baatan sana gadi xaqaxaqee kiiloo 9 inni jechuudha. Qobaasaa kiiloo 9
isheen ani dugdatti baa'u kan akka shittoo kan akka meekaappii wantoota baqa injiraa miti waan adda addaa wantoota xixiqqoo kana xirqimitti godhe isheen mataa isheeti gara kiiloo 5 ol qobaashii kan dugda kootti akkasitti baadhu. Harka kootti immoo shaanxaa xiqqishuun jirti. Shaanxaan xiqqoon tokko jirti jechuudha. Harkatti xiqqishuu tokko akkasitti baa'u immoo moobaayilii 3 shittoo tokko shittoo eerpoortiitti shaanxaa kee diiguun sittiin tolu waan ta'eef achitti moobaayilii 3 keessa xaqee shittoo sanallee keessatti qabadhee wanti tokko hin jiru. Kanan qabadhee darbe gaa shaanxaa dugdatti baatan sun kiiloo 8 ol. Isheen sun kiiloo 5 ol. Isheen harkaa sun hin mazanamtu. Walumaa galatti kiiloo 12 ol harkumatti qabadheen darbe. Ammoo shaanxaa gurguddaa lama shaanxaa 3 immoo waluma faana shaanxaa wal fakkaatan 3 jira miti. Isa immoo kiiloo inni tokko kiiloo 28 ta'e. Itti xaqaxaqee naqee kiiloo 28 ta'e. Kiiloo 28 tuqaa wayiidhayyuu. Yeroo aanqnee aqee miizana irra kaa'u zimjeen irra kaa'e. Inni sun kiiloo 28 ta'e. Inni tokko kiiloo 26 tuqaa 19 ta'e. Inni tokko immoo jechuudha. Meeqa darberee kiiloo 23 jiru. Akka seeraatti kiiloo 23. Isa sana kiiloo 28 yeroo ta'u kiiloo meeqa irratti kiiloo 5 irra darbe isa tokkorra. Isa tokko immoo kiiloo 26 kiiloo 3 irra darbe. Walumaa galatti kiiloo 9 irra darbe jechuudha. Gaaffii wanti jedhamu tokkitteen hin jiru. Dhugaa waaqayyo kiiloon irra darbe hin darbine waan tokko naan hin jenne. Darbe wanti makoo kan tikkeettii makoo kutanii paaspoortii keessa kaahanii natti laatan kaala sokke. Shaanxaa tokko immoo maalan go'ee beektu. Waaqayyo na gargaaru mazanee maallaquma kaffaleen gala ani ka isaan biratti maatii biratti nan deebi'aa je'een biraa ba'e. Garuu ani immoo fedhii deebi'uu hin qabu. Kanaaf shaanxaa sana gatuun immoo natti ulfaate. Jennaan akka waaqayyo go'e haa ta'u waaqayyo ati akka jaallatte godhi fedha keeti jedhee manaa ba'e jechuudha. Waaqayyo waan hundumaa sirreessee gaafan achi gahu eerpoortii achi keessaatti jechuudha. Kuni lammiima Itoophiyaa ta'uu hin haftu jedheen shaanxaa guddaa tokkoo fi shaanxaa ishee akkuma hankoo tana dugdatti baatan tokko bichaa baatti mucayyoon sun jechuudha. Arabiyyaa isaa ittiin oofanirra kaawwatteetti ittiin siqee ati Itoophiyaadha jennaan afaan Oromoodhaan gaafannaan inee Oromiyaa achilim jaan jette innaan taayib jedheen ama Arabiffumaan waliin haasofne. Maaloo naa qabattaa shaanxaa kana mucaan suni hin beektu waan tokkosaa. Fakkeenyaaf namoonni tokko shaanxaa ashaganii yoo sitti laatanii shaanxaa sana keessa maal akka jiru hin beektu waan taateef callistee nama harkaafuu otoo anaatii dhugaa bakka koo of buustanii yoo ilaaltan hin fuudhu na sodaadha. Maaliif jennaan sana keessa wantoonni orkaa ta'anii kanneen akka wantoonni eerpoortiitti orkaa ta'anii hanga du'a lubbuu nama geessisan jiru miti. Namni tokko maal akka shaanxaa isaa keessa kaa'ee hin beeku waan ta'eef callisee naa qabadhu waan je'eef namni naa qabachuu dhiisuu danda'a jechuudha. Abdatanii manaa ba'uu hin taane akiit sirriimatti namni harkaa fuudha jettanii baatu otoo hin taane ani yoo bade isaa baduudha shaanxaan sun. Walumaa galatti shaanxaan sun yoo bade badu yoo namni argadhee na harkaa fuudhan. Yoo fuudhuu baatanoo haa badu je'een bakka wayyaa yoo haa bade yoo rakkoon qabu je'ee wayyoota kan dur biyyatti achitti uffachaan ture miti. Kanan uffachaa ture achi keessa naqee jechuudha. Achi keessa naqee warra dhiirota 3 moo akkam nan gaafadha. Kiiloon keenyi gahaadha fuuliidha waan ta'eef hin danda'amu naan jedhan garuu kiiloon isaanii xiqqoodha hin sobu. Innaa intalitti sana afaan Arabiffaan faana haasa'e jennaan hin beeku ani walii sanaan jette. Jennaan kiiloo meeqa akka madaamiin kiyya naa kuttes hin beeku akkam akka go'anis hin beeku jette. Hani ishee gaggeessummaa eenyuwa shifeera madaamii indiidha jechuudha. Indiin sun dawwaleeti madaamiitti yoo kiiloo meeqa kutteefi jedheet gaafatennaan kiiloo 46 jette. Isheen kiiloo 46 gaafa jettu kiiloo mucittii sanaa immoo 46 miti. Mucaan sun immoo shaanxaa dugdatti baatanillee kan xiyyaara keessa taa'u isheetti fakkaata hin beektu waan ta'eef maaliif waggaa lamitu kan isheen turtee galaa jirtu darbee immoo dura galtee hin deebine infoormeeshinii hin qabdu. Ani immoo maalin jee isa kana dugda keetti qaba'uuti shaanxaa koo isa kana naa fuudhiiti kan kee faana naa mazzanii kan kee kiiloo 30 hin ta'u gaafan jedhu yoo isheen illee shakkeeteetti ta'e dhugaa waaqayyoon siniin jedhe shakkii takkitteen illee ishii keessan galle jechuudha. Tole jettee naa fuute. Yeroo iddoo miizanaa dhaqnu isheen toora miizanaa tokkorra galtee ani toora miizanaa tokkorra gale. Callisee gooftaa akkuma jaallatti na goje madaamiin achi keessa teessee na eegaa jirti. Kiiloon maal akka gahe hamma si hubadhu ittiin darbu jette. Isaan egaa iddoo
hiriira sanaatti achi naman deebisan gara madaamiitti nagaatti jechuullee hin dandeessu. Isaan achi siqanii ilma wajjiniin garas taa'aa jiru. Yeroo darbinu ishee miizana shaanxaa gosa isa umaa shaanxaa sadaffaa sanaa kiiloo meeqa yoo jettan shaanxaanni sadaffaa sun kiiloo 11 wayiidha jechuudha. Kiiloo 11 wayii sana mucittii sanatti laattadhee isheen fudhattee miizana tokkorra sokkete ana asiin sokke darbi jedhani gaasaan kallattumaan. Darbi jennaan as deebi'uu hin dandeenye intala sanas arguu hin dandeenye. Yaa iddoo xiyyaaraatti nan arga je'eetuman darbe. Darbeenaan madaamiin natti dawwalte eessa jirtaa jennaan hin beeku iddoo naqaan jiru gara fuulduraatti yeroo deemnu intalitti ilaalaa jirti madaamiin kiyya lakka. Intalee tokkotti ilaadhe shaanxaa kiyya iddoo isheen dhaqxe hin beekun jedhiin ufti dhaabbadhu naan jette. Gaafa dhaabbannu yillaa namaan jiru suuta'ee dhaabbadhuttee duuba madaamiin warra achi keessaa hojjetan eeyyamsiiftee uftee nagaatti naan jettee isheen achi dhaabattee otoo lamaan keenya dhaabannee walitti boonyu intalli sun dhufte. Dhaabadhaa isin nuun jette madaamiin sun wal bukkee dhaabbannee isan booda chawushee an jedhee madaamiin yeroo dabarru jechuudha sallaan jira sallaan ulaatanii sallaan kan hin jira miti sanduuqni wayii jira. Sanduuqa sana keessatti waan hunda erge namoonni tokko saayitii harkatti naqatiina mataa keessan irratti waa tokko go'iina gurra irratti waa tokko naqatanii hin deemiina achitti ganaa diigisiniin jedhu yeroo diigdan immoo bakka yeroo sinitti fidhan soba. Wanti tokko hin jiru ani morma koottis godheera warqii miti garuu warqii ofitti hin goone warqii ofirraa baasee harkatti qabadhe isaan warreen akka kanaa jechuun wantoota gurratti godhan mormatti godhan saayitii harkatti naqadhe bakka waa tokko illee ani hin jijjiirre. Wanti tokkitti jakkeettii koorraa qabattoo jira qabattoo suni hadiida qaba shiboo jechuudha. Shiboo qaba inni xixiqqi natti je'eenaan ani abaayyaa uffadheen ba'e jechuudha. Abaayyaa eerpoortiitti hangate malee. Madaamii biratti abaayyaa uffadhee ofitti xaxadheen biraa ba'e jechuudha. Achi gahee ofirraa abaayyaa achi banee abaayyaa fuudhee naaf isa shiboo sana ilaalte maa innennan hizaaba yookiin immoo qabattoodhaan jedhe. Kalas naan jedhan malee wanta isaan si gaafatan tokkitteen hin jiru. Garuu wanti orkaa ta'e hin jira waraqatarra jira kanneen akka haaduu waannoona qara qaban wantoota kanneen akka summii ta'an qorichoota adda addaa alkoolii adda addaa. Kanneen nama waraanan irraa kanaaf jechuudha. Haaduu hin kaayin keessa. Haaduu yoo barbaadde waan nama muran wantoota nama muran wantoota xiyyaara keessatti mi'a namarra geessisan hin godhin malee moobaayiliidha, laptoopiidha, waan warqiidha, waan laptoopi waan hundayyuu qabattee darbuu firiidha jechuudha. Asitti immoo dhuftee wanti isaan ilaalan wanti tokko laattaa tikkeettii kee sirraa harkaa fuudhu as dhuftee erga shaanxaa kee fudhattee kaatee tikkeettii kee si harkaa fuudhanii tikkeettii sana sarakkabdee isan booda ammas akkuma achitti fattashamu sana qodaa kee hunda isaa ergif ofirraa gootee iddootti fattashamu jira isa keessa naqxe. Inni asitti fattashamu maal seetani? Tarii akka tasaa ta'ee shaanxaa nama ati fudhattee ba'uu hin dandeessu. Asirratti immoo yoo akka tasaa namoonni shaanxaa keessan namatti laattan namichi sun si bira hin jiru. Namichi sun dura kee bahee jennaan yookiin immoo ati booddeetti hafte jennaan shaanxaan kee maqaa namicha sanaatiin attamamee ufa waan ta'eef asirratti sirriitti na dhaggeeffadhaa. Ana mantalitti koodiin xiriyaaraa ani lakkoofsa 23 irran taa'e. Fuuldura taa'een jira viidiyoo isaa isinii waraabeen jira. Lakkoofsa 23 irran jira. Isheen immoo ganaa 97 moo akkamirra jirtu. Dhuma carrashaa jechuudha. Hamma ani tokkoffaarra bu'ee ganaa dhaabbadhee eegee aqee ani shaanxaa kiyya fuudhee shaanxaa konan beeka waan ta'eef fuudheera garuu maqaan kanshi hamma ishee dhuftutti dhaabbadhee isaan ganaa saayitii tokkoo ol duuba keenya jechuudha. Saayitii tokkoo ol achi keessatti hiriira qabanneetidha. Ganaa hiriira koo kaansel godhee duubatti siqeen mucaa sana eege sababiinsa shaanxaan sun hankooti jedhee yoo fuudheyyuu bahuu hin danda'u jechuudha. Maaliif jennaan maqaan kan koo miti maqaan kan intala sanaati. Yeroo kana maalan ta'a akka hattuutti achi keessatti qabamaa jechuudha. Ganaa intala sana eegeen warra tikkeettii shaanxaa si harkaa fuudhanitti itti argisiiste. Shaanxaa kana ishiitu naa dabarsee. Sababa ishiin naa dabarsiteef jecha isheetu naa dabarsi garuu shaanxaan kan kooti jennee wal amansiisne isaan biratti shaanxaa keenya fudhannee ishii wajjin wal gaggeessinee wal ungannee akkasitti wal biraa deebine jechuudha. Waaqayyoon namas namaa buusaa halagaas fira namaa godhaa dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko na dinqisiise. Yani
namni saboota irra caalaatti jechuudha Oromoon keenya isin jedhan Oromoo baay'een kan feestaalii baatanii galan jiru dhugaa waaqaa isiniin jedha hundi isaanii toliin jedhan garuu mucayyoon suni dabuubiidha. Dabuubiidha yoo isheen shakkii takka illee keessa galteetti ta'e dhugaa waaqayyo nagaa ishee fi aalaatu sumunii takka na harkaan fudhanne sumunii beektu miti sumunii takka itti na harkaan fudhanne ani birri siin kenna dhugaa waciisiifaa ta'u jennaan du'ee badullee jettee na didde jechuudha. Ishuma iddoo viidiyoo keessatti na bukkee mateessi mucayyoon sun xiyyaaratti didan wal nu bukkee kaa'u malee lakkoofsa malee hin teessu. Kanaaf sabni jechuun sabni akkasitti sabni wal gargaaruullee jira jechuudha. Nutillee aadaa godhannu wal gargaaruudhaafi akkasuma immoo garuu gaafa iddoo eerpoortii dhaqxan dhugumatti immoo wanta achi keessa jiru cheekii godhaati nama harkaa fuudha. Maaliif jennaan namni hundi qulqulluu ta'uu dhiisuu danda'a. Namni yakka dalagullee jiraachuu danda'a jechuudha. Waaqayyo namaa eegu akkasitti warreen gaaffii qabdan galmarratti gaaffilee hedduu warri qaqqabdan na gaafachuu dandeessu. Haaluma kanaan kana booda fedhaaf jaalala waaqayyoo ta'e viidiyoo babbareedaa isinii ejjedha jechuudha. Akkasuma waa'ee sharafaa irrattis nan isinii ejjedha tokko wanta informationii jijjiran hunda isinii ejjedha jechuudha. Yoo isinitti tole viidiyoo kommo laayik godhaa sheer godhaa sabskiraayib godhaati na jajjabeessaa isiniin jedha. Fedha waaqayyooti walumaan ejjennaa turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabajaa dhugaa hanga kana na jaallattu jedheetu hin amanne ture. Biyyi keenya immoo kunoo kana fakkaata baay'ee tokko dassina jedhee dhugaa waaqaa qilleensi biyya keenya. Kana booda faamilii wajjiniin nan dhufuu danda'a. Jaakiyyallee isinii fidee dhufuu nan danda'a. Baqa kanaaf seeraan na hordofaa isinii jaa. Na bukkee taa'u har'a fidu garuu gatii amma viidiyoo kana baaraalii yoo bahe borsinii fidee dhufa. Isinin argisiisa sayyuufaa warra jedhan jechuudha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan naa tura.